Godhe Allaan seexaana jettee amantaati. Akkas jettee amantu ture duraan. Lakki, an akkas jedhee amanuu hin turre. Ayyee. Yeroo sanitti an namas barbaadee namas waan dhabeef miira hin taane keessa jira. Kiristinnaa ka'uu barbaada jennaan ani amantii san Yesuus. keessatti kiristinnaa akkamitti akka nama kaasan hin beeku. Kiristinnaa ka'uu eega barbaadde akkana jedhe akkana jedhe jennaan waanuma isaan jedhan jedhe malee ani akkas Yesuus jedhee nama. Yesuus na fudhachiisaa jedhaati Abu Muwaaz Yesuus si bira jiru kanniif naan jedhan kalee dhufanii. Jennaan aboo Yesuus miti, Ciisaa na bira jiraan jedhan. Garte Yesuus fadhamu, Ciisaa fadhamu, Jesus fadhamu, Ciisoo fadhamu, Yeesoo fadhaan jedheen. Kofaleetuma na dhiisan ijoollee kiristaanaatii fi islaama akkas naan jedha. So inshallah gara shaadaa deebinee asirraa buutee taan lakkoofsa keenaa kan ta'e Nasraa irraa fudhadhee haasofnee taan hawaasatti kallattiin dubbadha. Nama dhuunfaa sirraa dhorka, atillee si dhorkuu danda'u qaba. Namaatu nama qaba. Naaf abboomamuu, naaf ajajamuu qabda. Qaamni itti dubbadhus yoo dadhabe irra duuluu nuun dhibdu jechuudha. Hin arrabsinu, seeraan, sirnaan, safuudhaan, duudhaa Oromootiin. In sirrooyta kana booda hin dhabde. Ramadaana warra fixatu rabbi nama mucaa nama bareeda awwaalee dhufne, obboleessa koo. Nama sirra bareedu, kanarra bareedu, qabeenya qabu. Kan qabrii gakkeenye biraa dhufna kun daqiiqaa maal, daqiiqaa 3 4 dura. Subhaanallah. Saniif insha Allahu ta'ala gara shaadaa deemna. Atuu if qabsiisuu dandeessa. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله jettee kanuma jennee irraa buuna. Achi booda gammaddee jiraatta. Qaama natti himadhu. Haqa kee kaasiin duraallee hagana nama si arrabsullee walumatti himannee waliin hanqa dandeenyu waliin dhorkina insha Allahu ta'ala. Na jalaa jedhi insha Allah waa takka. Namni kafaruu fi amanuun waan jiraati. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله وأشهد وأشهد أن عيسى أن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله. Ani ragaan baha Ani ragaan baha Allahan maletti Allahan maletti Rabbiin dhugaa akka hin jirre, Rabbiin dhugaa akka hin jirre, Muhammadis Muhammadis nagayaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu, nagaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu, garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii gabricha Rabbii fi ergamaa Rabbii kan xumuraa ta'uu isaa ragaan baha. Kan xumuraa ta'uu isaa ragaan baha. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos Isaa yookiin Yesuus Kiristoos nageenyi isaan irratti haa jiraatu. Nageenyi isaan irratti haa jiraatu. Rabbiis miti, Rabbis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Maariyaam, ilma Maariyaam, garbicha Rabbii fi gabricha Rabbii fi ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf kan samii Israa'el duwwaaf ergame ta'uu isaa ergame ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Guyyaan qiyaamaas ni dhufa je'eenaan amana. Guyyaan qiyaamaas ni dhufa jedhee nan amana. Ibiddaa fi jannanis ni jira je'eenaan amana. Ibiddaa fi jannannis ni jira jedhee nan amana. Islaamummaa irra dhaladhe irratti Islaamummaa irratti dhaladhe irratti tanarratti na jiraachisi. Tanarratti na jiraachisi. Irratti na ajjeesi. Irratti na ajjeesi. Irratti na kaasi. Irratti na kaasi. Guyyaa qiyaamaa Guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii fi Ciisaa Nabi Muhammadii fi Isaa waliin waliin kan jiraatu yaa Rabbi na taasisi. Kan jiraatu yaa Rabbi na taasisi. Allahu akbar. Obboleessa koo, galanni Rabbiif haa ta'u. Yaani duuti namaan hin mari'attu. Muzammil Muktaar, maatii ta'e keessaa kan kafaru Rabbi hin taasisin abbo. Wallaahi laziim. Atuu lapheedhaan hin fudhattu. Gartee miiruma arraba Amiin yaa har'aatuma kanaan deemtee islaamummaa jabaattee barattee warra waliin lallabu. San Muzammiluma dheengadda gartee uummata arrabsee guyyaa sa'a 24f kafare tokko kan jedhan hanqa namni takka seenaa sanaas yaadatu barattee, qur'aanaas wangeelaas barattee kan da'awaa waliin goonu. Rabbi si haa taasisu. Osoo akkana kan deemtu taate, wallahi seenaan dura sirraa hin baatu, itti aanee maatii teeti, obboleessa koo. Sabni asirraa kuni yoo walii galee nu arrabse, waan takka nu godhu, rifeensa sirraa muru, qaama bifatees hin jijjiiru, Oromummaa sirraa mulquu hin danda'u, Islaamummaa illee sirraa mulquu hin danda'u. Islaamummaa ofiif irraa mulqita malee namni namarraa fuudhu hin jiru. Jiruu bareedduu si haa jiraachisu. Deebi'e lakkoofsa kee keessaan naas rakkanni waliin dubbanne. Aliinis obboleessa kee tokko sin kute, mucaanii akkasi waliin haasofne. Tamurtii inshaallah furee afaan gartee afaan nu goggogee jira. Gammachuun kana jaamne na dhagahame gizee gara Islaamummaa deebi. Guyyaa ati kafarte Iisaa hin ganne. Nuti Iisaa duraanutti amanne, ergama Rabbii ta'u. Musaa, Abrahaam, Salamoon walii gallee ilma qaba jennee Rabbiin hin amanu. Wangeel Waaqni ilma hin qabu. Anaaf ati ni beekta, atuu nama collee namaati, nama smartiidha. Rabbiin bakka jirtu Makkaa sanis si haa jiraatu, du'ateetillee Makkaa si haa godhu, ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi. Wallahi umraa teetillee Rabbi si jalaan balleessini. Dubbachuu fi ani amantii kana haga ammaatitti maqaa isaan beeku. Amantii amma seene jedhu kana wallaahi maqaa isaan beeku. Subhaanallah. Maal akka keessa seene hin beeku. Garuu mootuyyuu afaanin haa dubbadhu malee, wallaahi lazim asirratti waan fedhe haasa'ee yoo bahe, sunnaa salaate, du'aayii godhee sooman oola guyyaa. Kuni waan an miiran godhe ni malee waan ni bultanii iqaamanii yookiin iqaamaniiti naan deebi'e insha Allahu ta'ala. Chaarjarii yoo na duraa duuba baate, yoon jiraanis mana keen dhufa. Umrii waan dheeraa takka duwwayii dubbatin si kanarraa dhaammadha yaa abbumaas keenya bilbila ni amma sara follow wal godhaa, isin follow wal godhaati. Natti ergatu. Asirraa iqaamee jira. Meeqannee abbumaas keenya narraa fudhattee mucaa kana galatoomi. Thank you. Galatoom. Hayyee Muzammil. Galatoomaa. Nasra. Ah, brother koo. Maaltu si dhagahame amma? Ah? Wallaahi Turumbaduunii ani fi dhugaa ani dubbachuuf. Turumbaduun na dhaqqabe. Agartee? Wallahi yaa turumbaduu, thank you, na bira dhaabbattee yaa obboleessa kiyya. Addunyaa karaa Rabbii wabii si haa dhaabbatu, obboleessa kiyya qaalii. Hawaasa Oromoo guddaa bal'aa kana keessaa mucaa kana Rabbiin ana kaasee fi ana naan hangafee turumbaduun deemee ustaasota guutuu barbaadee gabbu'ee ol ba'ee osoo dalagaa irra jiru mucaa kana deebisnee jirra. Hawaasa Oromoo kabajamaa. Ummata jaalatamaa, sakkaman guddisuu dadhabe nama lama takkatti. Ani wanti isin dhaammadhu la yoo arraba namni isinarraa dhuftan hin jiru. Ani nama bilchaataadha. Nama miidiyaa irrallee ture. Mucaa daa'ima kana isinii dhaqqabnee jira Rabbii wajjin. Innis waan garaan godhee miti. Waan jedhe geessan. Salaata kiyya salaateen, soomana kiyya soomanee, guyyaa soomanaan oola isin hin jee jira. Miira keessantu akkana godhe isin duratti. Kanaafi abumaas Rabbi umrii nu haa dheeressu. Isallee Rabbi nu haa guddisu. Namni yeroo wal lolee har tokko hin tumsina. Mucaan kun famousa famousaa oliiti amma booda. Beekamtii eenyu hin qabne akka qabu beekaa takka. Nama xiqqaa lafaa dhufaa jiru ammas nama boru nu fayyadu guddifadha. Ani Rabbiin kiyya waan naa kenne keessaa waan hin jee hangaan galmaan ga'uu dhiisee hin beeku. Rabbii kiyyatti citeetii waan takka eegalaan. Waan san Rabbiin na gargaara, bakkaan naa gaya. Mucaan kun har'a kalee osoo inni na bira hin jirreen guyyaa kana salaata salaate. Wallaahi Rabbii guyyaa qiyamaatti isin kadhadhe. Mucaa kana kalee gasxii seeneetiin bilbila kiyya naa ergi jeeni, follow naan deebisne. Mucaa kana akkamittiin dubbisaa jeeti, wallaahi guyyaa kana guutuu TikTokii san keessaa hin bee, mataan kun zorna jechaa oole. Tanuma gammachuu hin qabne liveii gad seene, Rabbiin waliin nu fide. Kaleen jeen waan bakka hunda siifin guuta sin hin jenne, Muzammil. Naan jette, galatoomi, Mee maaliin ulfaadhu sin jee asitti kalee yeroo gartee awwaleen wallaahi faan si jazaa tumsu jiran sana, awwalee fi namichi si hammachuu jiran. Wallaahi ani Nasra jalqabumarratti nama akkanaatillee siin seene, kanaanillee sin eeyne, kanallee sirraan eeyne. Galatoomi, ulfaadhu, jazaa kee Rabbi haa deebi'u. Atuu beeytudha, Rabbiin kanaa olitti gartee beekumsa kanaa olii si haa kennu. Galanni kee gartee wallaahi jannata haa ta'u. Ani jalqabumarratti haala saniin na hubatte osoo ani waa takka siin hin jedhin. An akkuma nama gartee si beekuu tokkotti si arge malee akkanatti sin eeyne. Galatoomi, ani waa takka illee siin jechuu hin danda'u, obboleettii tiyya. Ati bakka hedduu naa buuta, wallaahi lazim, dhugaa dubbachuuf. Obboleettii tiyya ta hangafaati, gorsituudha. Bakka waan jedhee gartee wallaahi siin dubbadhu hin qabu. An galatoomi, ulfaadhu. Siifin jira, inshallah siif jirra ilmaan Oromoo hundi. Amma booda Oromoon takka sin tuytu mee kun arguuf teessaa Mozambiil keenya. Oromoon nama dhugaa dhabe dhugaa isaa gaafa baran akka warqiitti jabeeffatan. Mee amma booda Oromoon si kunuunsuu malee ni agarta. Maaliif yaa Oromoo, mucaan kun makkaa dhaqee dhiyootan makkaarraa dhufee rabbi sirraa hin qeeba. Waanuma stress goote kana kabajaa, cinaa dhaabbadhaa, follows godhaa. Namni 700,000 kun bakka takkaa follow godhaa. Ni guddifanna. Inninis ulii hawaasa isaa kabajeetii nu kabajee nu wajjin jiraata. Viidiyoo teetillee duet sii goonaa, like sii goonaa, repost sii goona. Sirritti amma booda viidiyoo bareedduu nu dalagi, viidiyoo ergaa bareedaa qabtan makka dhumaatii nama 40 zoonii keessaa itti dalagi takka agartee miti. Viidiyoo ta'e hunda laaleetiin jira Musambil keenya yoon sikki jibe malee. Sa'aa 2 fudhadheetiin TikTokii kee jalarraa haga gubbaatti dhaggeeffadheera. So kanaaf si bira jirra. Oromoo follow godhaa. Viidiyoo isaallee like godhaa fi comment bareedduu barreessaa, jajjabeessaanii ni guddifanna. Rabbi nuuf haa guddisu. Turumbatu dubbadhu mee takka. Yaa Leenca namaa. Kana booda waan isin waan Turumbatu isin ambassaa. qaanfachiisu hin godhu. Turumbatu Jalqaba galatoomi jaan. jalqaba irrallee hawwiin kiyya ummata kiyyaaf waa buusudha. Gamanumaanuu ila isinitti balleessuu danda'a. Dhiifama. Wallaahi lazim akka na jaalattanis hin beeka. Jibbitaniiti miti, waan narraan eegin narraa argitanii na hangasis natti rifattanii, dhiifama na of olchaa. Galatooma obboleessa keenya, onni irraa dhiifama sii goone, uummata kana bakka bu'eetii nanuu dhiifama si gaafadha. Thank you, gurmee. Turumbatuun busy jiran se'a. Awoo Muzammil, akkam jirta abbeet, nagaa? Nagaa, nagaa, akkam. Nagaa, awwa nuti gaatis nu gammaduu baatu nuti sii gammanne, baga gammanne nuti ufiin jenna, siin hin jennu. Maaliif jennaani, ani ati na beekuu baatullee yeroo hedduu sin beekaa, si ta'an ture silaalaan ture yeroo jalqaba irraa waggaa wanti kun naappiin ta'u irraa kaaseti. Baga nagaan bakka keetti deebite, bakki kan kee bakki siin maltu asuma, jabaadhuu, si waliin jirra. Abbaan fedhilleen si jibbu uf jibbuu hin qabdu, ati siif jirra, si jaalladha, namni si jibbu hin jiru tokkollee, nu nuyi obboleeyyan kan kee. Gadee yoo si Galatooma, jibbites galatooma miidiyaa kanarraa wallaahi arrabsuu fi ulfaadhu. arrabfamulleen tokkoffaa baanee turre, arrabfamnes garuu akka kan kee kanatti hin kunne nuti. Uf hin darbin, kasi caalaa sitti aanu hin jiru, dhaggeeffatanii siin jaa. Si waliin jirra, kootu bakka warra jibbaa biraa deem, warra si jaalatu wajji deem. Bakka Nu feete wajji kootu jirta bashannani, amma si wajji booda. jirra, dhageessa mataa ol qabadhu deem. Waan feete dalagii, waan dalageetti hin gaabbin. Waan goota san deebitee irraa deebitee of arguu kan keetti gammadii, si waliin jirra. Jabaadhu. Tole, galatooma, ulfaadha. Wallaahi dhugatti qulqulluudha isini. Hedduu tokko isiniin boona, baga jiraattani. Ilma Kana keenya boodatti boonuti bakka akkam jechuudha. Akkam goota, saayibban kee warra amma duraallee itti sin aarin, ayyee waan kutees ittiin dubbatin, yoo waan amma kaleef dheengaddaa si kaasanis nama si kaasu biraa deemi, sii galee gasti yoo nama galchitees namoota tasgabbaawaa malee hin galchin, sii galee yoo live banattillee firaa game taphattees taphadhu malee hedduun haasa'inii. Awwalee musammaallee akkuma nama tokko salaamtaa gaafadhu. Isallee arrabsii fi tuffadhu siin hin jiru, anaa wajjinuu akkasitti warra akkaa turanii No, no. beektaa. Waan gootu Awwaleedhaaf an dhaamsa akka obboleessatitti. Akkuma obboleessa keetti Awwalee ani kabajii. akka obboleessatitti dhaamsa qabaa fi Yaa. awwalee jalqaba irratti dhiifama, hangafa kiyya. Nama dhaamsa sii dhaamuu miti, nama gartee ati na gorsitu, waan hundaa hin beekta. Garuu wallaahi ani osoo amantii dhugaa irratti deebite, tanuma gaa wanni gartee nama jaalattu tokko wanni ati gootu hin jiru. Rabbi amantii dhugaatitti si haa deebisu, amantii keessa dhalattetti sin jechuu barbaada, obboleessa kiyya. Akkan. Maasha Allah. Irra deddeebiitti dhaameef. Wallahi. Awwalee kiyya. Wallaahi, wallaahi, wallaahi rabbi si haa deebisu. Deebi isiin hin jedhu, rabbiin ana deebise. Rabbiin ana deebise si haa deebisu, inshallah hin deebitu. Akkan. Sariinaati yoo seen kalubbu. Mucaan kun ballee hin caa wallahi. Amma ustaazotiin lafa jirtu yoo jiraatan asirraa wallaqii du'aayii haa godhanii fi Muzammil nama waan dabre si kaasu tokkoof deebiin deebisinii. Zariinaa ol galchi haa, Zariinaa naa ol galchaa. Zariinaan hidhattee deemu jirti. Zariinaan isa haa teessu. Anaa jalaa gabbaa yoo dhuftes narra teessi natti ulfaatti. No taa'i bootaan ni jirti maa gabbuuta biyya No, nyaata. beekaan jaaniya. Saruu hiikadhu kootu hidhattee deemu jirti. Hidhatini Okay. kootu. Muzambil dhageessa nama waan dabre si Akkuma kaasu. galtumee Nasru. Hafmiyya galchuu? Yaa galchi ililii darbaa ture nan galchi een barbaadee dhabeen karaan deemu jiraati. Isaa murtee kaniif takka nama haa galchu. Ayyee galchee Anillee jira. kan dabuusaa nama galchaafi. Dhageessa Galcha Muzambil waan galcha. takka waan siin jiru. Nama duraan si tuqellee dhiifama godhii fi irra laalinii nama waan